Qabsaa'ee yoo kufillee hin yaadin, qabsoo kufaa dhiigarraan tarkaanfatee kaafee fidee dhufa. Qabsoo walirraan cittu hamma bilisoomnutti yoomiyyuu itti fufa. Jabaadhu yaa Oromoo, Haceen hin duune, jira, fanjii qabsootu dhohee. Jabaadhu yaa Oromoo, Haceen hin duune, jira, fanjii qabsootu dhohee. Abdii kutii nafxanyaa duuba deebisuun taatu, saba dhagaaf shimalaan tokkummaa ofii duwwaan taankiif xiyyaara moo'e, taankiif xiyyaara moo'e. Amma kanaan boodatti ilmaan abbaa gadaattu aangoo irra nuu jiraan. Reeffuma awwaalate manatti galeen taa'u, Oromoon dhiiga boo'e, Oromoon dhiiga boo'e. Ishoo. Ol ka'iyyaa Oromoo, gumaa lammi baafata, mirga abba gaafata. Ol ka'iyyaa Oromoo, gumaa lammi baafata, mirga abba gaafata. Handhuura Oromiyaa walakkaa keessa jigee dhiigni Hacee Wayyeessaa dhangala'ee hin hafu. Siidaa Birbirsa Gooroo sanachii galaafata, sanachii galaafata, sanachii galaafata. Qabsoo qeerroof qarreetiin siidaan nafxanyaa kufee, siidaan Hacee Wayyeessaa farda Oromoo gubbaa gaaf tokko ni dhaabata, gaaf tokko ni dhaabata. Ishoo. Hacee silaa ajjeeftee Jawaariin ukkaamsitaa, intarneetii hin cuftaa, miidiyaa hin saamsitaa. Kan kees kufni kalaa'ee nafxanyaa afaan bareesse nu duguugu jira. Yaa Abiyoot Kaasa'ee, balaan sitti haa bu'u, ka akaakoo balaa'ee, ka akaakoo balaa'ee. Ishoo. Jawaar ija keeti, Jawaar gurra keeti, Jawaar bade jechuun dubbiin tantee badde. Oromoo beekadhu. Afaan si qabanii, ija siidhanii, gurra si duuchanii, kokkee si qabuu fi bakka jirtu hundaan Oromoo dammaqi, qeerroof qarree ka'i, wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Dhagahi Oromoo, Jawaar du'e jechuun dhimmi kan kee du'e, ati duute jechuun shakkii tokko malee sirriitti beekadhu. Lubbuu tantee dura wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Gaafa inni du'e gangalattee bahuun gatii tokko hin qabu. Nama siif jedhee lubbuu ofii kenne, osoo inni har'a lubbuun jiru kana wardiyyaa taatee fi diina irraa qabu lubbuu isaa dhaqqabu. Jawaar ija keeti, Jawaar gurra keeti, Jawaar afaan keeti, Jawaar bade jechuun dubbiin tantee badde. Oromoo beekadhu. Afaan si qabanii, ija siidhanii, gurra si duuchanii, kokkee si qabuu fi bakka jirtu hundaan Oromoo dammaqi, qeerroof qarree ka'i, wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Dhagahi Oromoo, Jawaar du'e jechuun dhimmi kan kee du'e, ati duute jechuun shakkii tokko malee sirriitti beekadhu. Lubbuu tantee dura wardiyyaa ta'ii fi Jawaariin eeggadhu. Gaafa inni du'e gangalattee bahuun gatii tokko hin qabu. Nama siif jedhee lubbuu ofii kenne, osoo inni har'a lubbuun jiru kana wardiyyaa taatee fi diina irraa qabu lubbuu isaa dhaqqabu.